kabajamtoota daawwattootaa fi dhaggeeffattoota Oromoo Diyaasfooraa Miidiyaa qabiyyee sagantaa keenya keessaa oduu waqtaa'oo fi barsiisoo ta'an guutuu addunyaa kanaa kan ilaallatu torbanitti guyyaa 3 jechuunis wiixata roobii fi jimaata yeroo hunda tamsaasuu jalqabuu isin beeksisuudhaan karaa toora fuula miidiyaa keenyaa YouTube, Facebook akkasumas toora Telegram channelii ODM'n akka hordofaniif akkasumas namoota hedduu bira akka dhaqqabuuf subscribe, like, share gochuu hin dagatina. Ashama harka fuunee kabajamtoota hordoftoota daawwattoota keenyaa oduu yeroo kanaaf qabnu isin dhageessinaa oduu waliin Anfiroomsaa Gadaatii jalqaba irratti hangafoota oduun isinitti himna. Dhimmi magaalaa Finfinnee fi Dirree Dhawaa amma ijoo dubbii falmisiisaa ta'uuf deemaa jira. Abbaan taayitaa eegumsa qabeenya bosonaa fi bineensota bosonaa Itoophiyaa sanyii gadamsaa baduuf jiru baraaruuf waamicha dhiyeesseera. Sararri daandii qilleensaa Paakistaan kisaaraa isaa hambisuuf hojii gaggeessaa olaanaa duraanii sarara daandii xiyyaaraa Itoophiyaa Tawaldee Gabramaariyaamiin muude. Iraanii fi Ameerikaan ammas walaliilutti fufaniiru. Afrikaan kibbaa duula farra godaantotaa irratti gaggeessiteen namoonni 53,000 ol biyya isheetii bahuu beeksisteetti. Kunneen hangafoota oduu ijoo keenyaati. Haga xumuraatti nu waliin turaa isiniin jenna. Magaalaa Finfinnee fi magaalaa Dirree Dhawaa dabalatee dhimmoonni falmisiisoo tibbanaa ta'aniiru. Paartiin badhaadhinaa immoo dhimma kana gara marii biyyaalessaaf dhiyeesseera jedheera. Paartiin badhaadhinaa ajandaawwan marii biyyaalessaaf dhiyeessuu irratti miseensota mana maree paartichaa kan duraan koree giddugaleessummaan jedhamuun beekamu waliin tibbana mari'ate. Marii sanaan magaalaa Dirree Dhawaa fi magaalaa Finfinnee dhimma ijoo marii biyyaalessaatti makneerra jechuun himeera. Waltajjicha kan gaggeessan itti aanaa paartii badhaadhinaa Adam Faaraa yoo ta'u, hooggantoonni paartichaa lama ajandaawwan marii biyyaalessaa ejjennoo paartichaati jedhan hirmaattotaaf dhiyeessaniiru. Miseensi mana maree paartii badhaadhinaa eenyummaan isaanii akka hin ibsamne jedhee BBC'n baase tokko ajandaa ijoon walgahii Adaamaatti taa'ame irratti marii biyyaalessaa gaggeeffamu irratti ejjennoon paartichaa hooggansa olaanaa qabsiisuudhaaf kan kaayyeeffate ta'uu himeera. Qondaalonni mootummaa olaanaan kun akka jedhanitti ajandaaleen dhiyaatan dhimmoota falmisiisoo fi hirmaattota gidduutti falmii guddaa kaasanidha jedheera. Marii biyyaalessaa gaggeeffamu irratti paartiin maal yaade kan jedhutu dhiyaate jedhamee kan gaafatame Propoozaalli wayii akka qophaa'edha kan isaan himan. Propoozaalli kun bu'uurri isaa ajandaa 8 komishinii marii biyyaalessaa torban tokko dura dhiyeesse irratti akka hundaa'u kan himan. Aangawaan kun paartiin badhaadhinaa ajandaawwan 8 komishinicha dhiyeesse kanneen irratti ejjennoo paartichaa kanneen calaqqisiisan irratti walgahii guyyaa 3f Adaamaatti gaggeeffame irratti mari'atu himeera. Ajandaawwan ijoo paartiin badhaadhinaa walgahii qondaalota olaanoo irratti dhiyaate keessaa tokko seensa heera mootummaa Itoophiyaa amma jiru akka jijjiiramu kan jedhu yoo ta'u, kan biraan immoo seera heera mootummaa Itoophiyaa amma jiru sabaaf sablammoonni uummata Itoophiyaa kan jedhu akka diigamu fa'aa keessatti akka haammatudha. Kana dabalatees dhimmoonni murteessoo fi falmisiisoo ta'an kan magaalaa Finfinnee fi kan Dirree Dhawaa dabalate bulchiisonni biyyattii keessatti diriiranii jiran akka diigamu fa'aa gaafataa jedheera. Aangawaan kun dhimma lafaa heeraan osoo hin taane labsiin akka bulus ni godhama jechuun aangawaan kun himaniiru. Dhimmoota falmisiisoo waltajjii paartiin badhaadhinaa Adaamaatti gaggeesse irratti kan ka'e keessa kan lammeessoon dhimma lafaa ta'uus kaafameera. Lafti kan mootummaa ta'uu hin qabu kan qotee bulaa ta'uu qaba kan jedhu fa'aa irratti wal falmii guddoon adeemsifame akka ture namoonni keessa beektonni eeruu kennuun falmii kaasaa turaniiru jedha aangawaan bilchiginnaa. Akkasumas caaseffamni naannolee bifa haaraan akka gurmeeffamus kaafameera. Kun ammoo falmii guddaa kaaseera. Keessattuu qaala'insa jireenyaa, jijjiirama qilleensaa fi akkasumas rakkoo hojii dhabdummaa biyya kana keessatti babal'atee jiru dabalatee amma immoo dhimmoonni falmisiisoo fi uummattoota biyyattii kana gidduutti wareegama guddaa baasise keessumaa qabsoo Oromoon gaggeessaa ture keessatti dhimma maaster pilaanii fi dhimmi lafaa fi abbummaa lafaa akkasumas abbummaa magaalaa Finfinnee fi Dirree Dhawaa yeroo hedduu falmisiisaa ture amma deebi'ee ka'uunsaa immoo madaa irratti ashaboo firfirsuu akka ta'e natti mul'ata jechuun aangawaan kun kaasaniiru.
Oduu biraan abbaan taayitaa eegumsa qabeenya bosonaa fi bineensota bosonaa Itoophiyaa sanyii gadamsaa baduuf jiru baraaruuf waamicha dhiyeessuu beeksise. Abbaan taayitaa eegumsa bosonaa fi bineensota bosonaa Itoophiyaa sanyii gadamsaa Itoophiyaatti qofaa argamuuf baduuf dhiyaate Waaliyaa Ibeeks sodaa badiinsaa guutummaan guutuutti irraa aggaamame irraa oolchuuf sochiin qindaa'aa sadarkaa biyyaatti akka taasifamu waamicha dhiyeesseera. Abbaan taayitichaa waamicha kana kan dhiyeesse waldaan idil addunyaa eegumsa naannoo dhaabbata addunyaa dhiyeenya kana sanyiin gadamsa Itoophiyaa keessa qofaatti argamu kun sadarkaa badiinsa cimaa haalaan sodaachisaa keessatti ramaduu isaatiin boodadha. Ibsa adoolessa 12 baaseen abbaan taayitaa eegumsa qabeenya bosonaa fi bineensota bosonaa Itoophiyaa gadamsa baddaa boonsaa uumamaa biyya keenyaa kana ta'e oolchuuf qindoominni qaamolee dhimmi ilaallatu hundaa barbaachisaa ta'uu fi hojii eegumsaa kan bulchiinsa naannoo uummataa, dhaabbilee tumsitootaa, dhaabbilee qorannoo hoogganoota amantaa fi uummattoota bal'aa waliin ta'uun quba qabaachuun jabeessee akeekkachiiseera. Oduu biraan sararri daandii qilleensaa Paakistaan hojii gaggeessaa olaanaa daandii xiyyaaraa Itoophiyaa duraanii Tawaldee Gabra Maariyaamiin muuduu beeksiseera. Daandiin qilleensaa idil addunyaa Paakistaan erga gara dhuunfaatti jijjiirame to'annoo bulchiinsa isaa gara dhaabbata waloo garee daldalaa Ariif Habiib Group jedhamutti dabarfameen booda hojii gaggeessaa olaanaa duraanii garee sarara daandii xiyyaaraa Itoophiyaa akka ta'an Tawaldee Gabra Maariyaamiin hoogganaa haaraa godhee filateera. Muudamni kun investimentii haaraa argamuun deeggaramee kaayyoo kasaaraa daandii qilleensaa biyyaalessaa kan hambisuuf xiyyaarota ammayyeessuuf riifoormii hojii gochuuf balallii isaa babal'isuuf tarkaanfii jalqabaa dursa fudhatamuu danda'a jedha aangaan biyyattii. Miidiyaan Bloomberg nama dhimma kana beeku tokko beeffachuun akka gabaasetti yoo ta'e fi Tawaldeen Gabra Maariyaam dorgomtoota dhiyoo keessaa tokko akka ta'anii fi egaa adeemsi barbaachisu muramee booda ifatti ni beeksifamu jedhamee eegameera. Gama biraatiin miidiyaan Arab News akka gabaasetti ammoo daandiin qilleensichaa hamma mirkaneessi nageenyaa xumuramutti ifatti beeksisuurraa of qusateera jechuun gabaaseera. Arab News maddoota maqaa isaaniin ibsamneen ammoo wabeeffachuun akka gabaaseen qondaalli olaanaa daandii qilleensaa idil addunyaa Paakistaan tokko hamma mirkaneessi nageenyaa hunduu xumuramutti daandichaan maqaa isaa ifatti akka raggaasifne mirkaneesseera. Gama biraatiin ammoo abbaan qabeenyaa guddaan tokko Tawaldee yoo ibsu nama dandeettii guddaa qabuu fi dhaabbata kasaaraa keessa jiru hedduu gara bu'aatti kan jijjiire jechuun Tawaldee Gabra Maariyaamiin jajaniiru. Oduu biraan Afrikaan kibbaa duula farra godaantotaa irratti gaggeessiteen namoonni 53,000 ol ta'an biyyaa baaseera jechuun beeksisteetti. Mootummaan Afrikaa kibbaa duula to'annoo godaantotaa jechuun lammiilee alaa 53,000 ta'an biyyaa baasneera jechuun dhaadateera. Lammiileen Itoophiyaa kumaatamni Afrikaa kibbaa keessatti hojiiwwan akka daldalaa fi kaan irratti bobba'uun hojjetu. Haa ta'u malee sababa fincila godaantota irraa kan ka'een yaaddoo guddaa keessa turan. Kaan ammoo qabeenyi isaanii jalaa saamamuu himanii mootummaan Itoophiyaa mootummaa Afrikaa kibbaa waliin dhimmicha irratti dubbachuu malee nama meeqa akka achii baase garuu lakkoofsaan hin ibsine. Mootummaan biyyichaa erga fincilichi jalqabee godaantonni kumaatamni akka biyyaa baafaman himeera. Irra caalaan isaanii Maalaawii, Zimbaabuwee, Moozaambiik irraa ta'uun mootummaan himeera. Ammasii godaantota biyyaa baasuun itti fufee waan jiruuf lakkoofsi kun dabaluu akka danda'udha kan dhaga'ame. Oduu xumuraan Iraan haleellaa haaloo baay'insaa buufataalee waraanaa Ameerikaa kan naannoo galaana Arabaa jirutti raawwatteetti. Raayyaan eegduu warraaqsaa Islaamaa Iraan bu'uuraalee misoomaa bu'uuraalee Ameerikaa, Kuweet, Bahareen, Joordaanii fi Oomaan keessatti argaman irratti haleellaa misaayilaa fi diroonii qindaa'aa raawwachuu isaanii beeksisan. Akka gabaasa Aljeeziraa fi miidiyoota mootummaa Iraanitti yoo ta'eef haleellaan kun haaloo deebii dhiyoo kana waraana Ameerikaatiin bu'uuraalee waraanaa Iraan naannoo kibba biyyattii irratti raawwatameef ta'uutu himameera. Humni warraaqsaa Iraan akka himutti yoo ta'eef Kuweet keessatti buufataalee qilleensaa Ali Al-Saaleemii fi Ahmed Al-Jaber xiyyeeffachuun meeshaalee misaayilaa kuusaa boba'aa
sirna ittisa to'annoo qilleensaa raadaarotaa fi manneen kuusaa meeshaa irratti haleellaa raawwataniiru. Dabalataanis haleellaan sun buufata qilleensaa Sheek Isaa kan Bahareen, buufata qilleensaa Piriinsi Hasan kan Joorbaayinii fi raadaarota Omaan keessa jiran irratti kan xiyyeeffate ta'uu beeksiseera. Kuweet sirna ittisa qilleensaa ishee xiyyeeffannoowwan qilleensaa diina fashaleessu yoo beeksistu, Joordaanis misaa'ilota hedduu kuffisuuf miidhaan cimaanis ta'e miidhaan lubbuu guddaan akka hin qaqqabne gabaasteetti. Iraan haleellaan kun deebii haaloo Ameerikaan dhiyoo kana bu'uuraalee waraanaa naannoo Baandaar Abbaas, Odola Qeesham, Siriik Jaask jedhamuu fi bakkeewwan qarqara galaanaa biroo irratti raawwatteef kan ta'e dhiyeessiteetti. Teheraan haleellaa Ameerikaa kun bu'uuraalee misoomaa siivilis miidheeraa jetteetti. Ameerikaan gama isheetiin sochiiwwan ishee dandeettii Iraan kan meeshaa qaxxaamuraa fi yabala galaana gufachiisu miidhuu irratti kan xiyyeeffattu ibsuun misaa'ilonni fi diroonota Iraan irra caalaa isaanii fashalaa'uu fi miidhaan lubbuu waraana Ameerikaa irratti qaqqabe kan jirre beeksisteetti. Akka gabaasa Reuters yoo ta'eef haleellaan dhiyeenya kana walitti bu'iinsa Teheraan fi Waashingten jidduutti hammaatee jiru keessatti tarkaanfii olaanaa ta'uusaa agarsiisa. Iraan ajajaa misaa'ilaa fi diroonii Ameerikaa naannoo galaana Arabaa keessa jiran irratti tarkaanfii fudhachuun darbaa ulaa bishaan Harmuz cufuuf akeekkachiisa kennaa turuun ishee ibsiteetti. Qondaalonni Ameerikaa garuu wal'aansoo fi shakkii hammaataa kana keessattis daandiin ulaa Harmuz ammallee daldala addunyaaf banaadha jechuun himaa jiru. Egaan kabajamtoota hordoftoota daawwattoota keenyaa oduu yeroo kanaaf qabnu kanumaan goolabna waan nu daawwattaniif horaa bulaa jenneerra.